Nammas lammii koo nawwa saba koo nawwa isaanuma keessa yoon deemaa ooleen beelawat kan nama dhibu isaanuma keessa deemee dhudhunkachaa oolee galgala yoon galee beelli natti hin dhaga'amu hirriba gaarii rafan ture gumbiyya dhaqee attam natti tole isinitti fakkaate. Tole egaa oboo koo nan jaalladhaa rakkinatirraa na fageesse tokkoffaa alagaatirraa na fageesse lammaffaa immoo dhukkubatirraa na fageesse. Oboo koo nan jaalladha yoomillee narraan darbu jaalalli isaanii abjuudhaan isaan bira jira yaanni koo isaan bira jira oboo koo maaloore horteen boorana maaloore horteen bareentu maaloore iyya hortee macha maaloore horteen tuulama maaloore bilisa nu baasi maaloore walaaba nu taasi maaloore maalin bilisa baan qawweedhaan woboodhaan bilisa baan maalin waa labataan tokkummaan qawweedhaan waa labataan wobo korme gaafaan argeen bilisoof galata galfachuu qabna gaafa walloon bilisoof galata galfachuu qabna yaawan baraan bilisoof galata galfachuu jaarraa 21 moo maal jettan kana keessatti Oromoon Oromoo ajjeesaa Oromoon Oromoo beelessaa Oromoon Oromoo irratti mana gubaa waan dabaati kun